Yaa doktora kiyya du'e ani. Yaa doktora, yaa doktora, yaa doktora, sakhraanni du'aattis akkanuma. Sakhraata maali? Dhukkuba kan kee himadhu. Garaa, garaacha, tiruu, kalees, mataa, ilkee, mar'imaan bakki na fayyaatu hin jirtu yaa doktora. Ajaa'iba balaa dila kanaan deemta. Akkami jiraatte duba ilaa amma dhukkubaan tokkoffaan ana. Kanaan dorgomu hin jiru biyya tana keessa. Eessa faa dheeyxe mee na himi hakki keetii kanaa oka du'aa godhaniifi. Mee na himi eessa eessa faa dheeyxe. Hunda dhaqe doktora beekamaa fi wallaalamaa jidduu. Amma carraan si geesse yaa doktora. Taate mee haala jireenya keetirraa waa xiqqoo na haasawe. Waan nyaatturraayis akkasuma waan dhugdurraayis wantoota kana beekuun dirqama laal dawaa si kennuudhaaf. Yaa doktora na dhaggeeffachuu dandeenyaan hundaan si hima. Hirriibarraa ka'ee laal hammaan rafutti maal akkaan nyaadhu maal akkaan dhugu maal akkaan godhu hundaan si hima. Tanii barbaaddu tanaatti fufi. Zaajaaf cinaadhaa zuuriin geesse jechuudha. Za'aa jimaa jechuu kiyya. Aboo jimaa adoobaa hin qabne naa kan adoobaadhaan gasteekna kaasaan oliini. Samaaluma jami maallaqaas hin qabdu jimaa bareedaas ni feeta. Waan fedhe haa ta'u haa adoobaa hin qabnu manaa kan. Kan qarshii meeqaa feeta? 550 baasi. 550? Akkam taate isa jimaan 550 gaafami booda. Aboo usiituma ka 550 baasi. Sa akkam taate gurbaa qarshiin 550 amma maal bitti? Sa akkam taate gurbaa maal bitti naan jettaa lukkuu foon re'ee foon loonii waan hin binne qabdi qarshiin 550 naa hoona bitti. Yaa maamiila kiyya barbaaddeen dhabdu abshir seefiin kanna. Kanan fedhu kaanirraa kaanirraa kaanirraa. Ee sadarkaa kee beeki gaa waan 550 na gaafatte waan inni sii kenne fudhatta. Waan nu kennitu nu kan sirraa deemna. Kuno jimaa bareedaa adoobaa hin qabne ka bultee hin tahin oowwaan sii kenne hafuunfadhu. Eewwaas bultee miti galatome kuno 550 kan kee adeeroo. Rizqii bal'oo si haa kennu gaaboo. Hayyee hayyee taate anumarraa deem. Dish tanas naa baasi. Ni qaaloyte meeqan sii baasi. Qar 50 naa baasi. Awa abbaa dukkaana daayikiloo maastaagashaatti yesuun mee naaf paakkeetti takka. Kunno daayikiloon tante. Eewwa hoo atis kunoo 200 kee. Soogiddoo soogiddoo kiyya koo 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 itti figaa sarsarjii. Maaliin fuul malee maal beektaa mi fuul fidi ka amma soogiddara nutti meessi akka keetti naqa. Ifi irgoo takka. Abshir abshir keessi defi defi. Akkana akkana aboo jaartii bareedduu qanxuu si hafuusisu. Soogiddoo kiyya atuu laallaan ni gee. Fuul bishaan ta'e. Alhamdulillah yaa Allah hisaabni kan kee meeqa ta'a yaa adeero. Dubbadhu kaawwamee qarshii 40 qarshii 40 jiin qaalee ni atiqqo. Oo kun 40 wayii waan hafe dhumaan hafu. Halawaa qarshii 100 baasi tolchi. Daddafiga. Akkana akkana kunu hayni kan kee. Yaa doktora, aboo namni nagee qabu maal si biraa godhaa miti kiniin gaastirik, kiniin ilkee, kiniin mataa, kiniin garaa dafi naa kan akkuma kaleemo. Eekaa. Kun ka gaastiriiki. Kunis ka mataati. Kunis niin beeka maal taate isaa yaa doktora guyyuu na himaatuma oolta. Eebra waraqomaan hin qabne. Maallaqa fide. Oo dhokono maallaqa kan kee. Haya gaa rabbi si hafe. Yaa kijiba akkaan dinu eessaa feetaa mi dhukkuba hunda isinii deemataani. Yaa falfala sihrii nu gootan sun fidime mu'assala bareedaa Faransaay fi qasteera tufaaha kee expired hin ta'in dafi falfalaa kiyya dafi. Sihrii nu hiitan tanas nurra haa hiiku haa hoo maallaa kan kee. Bobbaan nagee galti nagee jechuun akkana. Awa firoomsa. Awa addee maal jette? Daddafi koo. Hoolaal kasala kana daddafii qabsiisii shiishaa irra kaayi daddafii naan dhaqqabi daddafi. Haya deem. Bismillah, bismillah. Yaa Rabbi balaan dhabama khayriinis arkama. Aboo Firoomsaa. Laayitara eerfonaan tolfadheettee fuute fiti. Firoomsaa maal jette egaa? Meeshaa nurra kaa'istoofa meenaaf yaadi kaanii rafaanis hin naayamtaniin godha naayamtaniin godha maali akka kun ati hirriba dhabdeef nutis dhabuu qabna. Mee maal naa goote? Na bira taa'aa bultee ayyaala kana idil? Ajaa'iba qabda bar deem mee deem irra kaa'i. Ee beekadhu galala irra. Za'a 10 salaanni subii ga'e ja'a. Azaana subii? Aboo khay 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 waliin rafnaa khay khay khay. Ganamarraa za'a 4. Garaa kiyya. Garaa kiyya. Mataa mataa kiyyaas moo? Ilkee alla kalees moo? Alla du'uufiin deemaa isaan dhaqa. Karaa doktoraa. Doktoor! Haalli kiyya ka guyyaa guyyaa kun akkana fakkaata yaa doktora. Gizeen du'uu if shakkeen gama kee caahaa dhufe. Akka saayinsiitti ati amma jiraachuu kan keetiifuu mee nuti maal ragaa qabna? Akka saayinsiitti duutee jirta. Akkana deddeemuu kan kee kunuu waan ajaa'ibaati. Ati fadhinnaa rabbii guddaatiin deddeemuu jirta. Malee gama keessaniin du'ee yaa doktor. Al Amaana Baradhu bashannanaaf. Yaa jaad waan kana jiru jirtaa waan galle. Yaa abaara maadila kana haasawee akkamii jechi kiyya siin galle. Al Amaana Baradhu bashannanaaf. Yaa jaad waan kana jiru jirtaa waan galle. Yaa abaara maadila kana Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hordoftoota keenya hadiisa yoomii keenya qabannee as deebinee jirra jechuudha. Har'a hadiisni inni isinii fidee dhufe hadiisa ajaa'ibaati jechuudha. Jannata maaliin seenna? Rahmata Rabbiitiin jechuudha. Kanaafuu garuu rahmata Rabbii duuba akkamii argachuu dandeenya? Kana beekuun barbaachisaadha jechuudha. Nama jannata seenuu barbaadu hundarraa rahmata Rabbii karaa itti argatan karaa akkam akka ta'e beekuun barbaachisaa. Rabbiin Qur'aana irratti maal jedhee nuuf hima? Inna rahmatallahi qariibun minal muhsiniin jedha. Rahmanni Rabbii warra dalagaa gisee dalagu tolchu sun dhihoodhaa jaa jechuudha. Dalagaa tolchu bareechu. Maaliif dalagaa hamma xiqqaa daleenu sun tolchuu qabnaa jechuudha. Raka'aa 20 salaatuu mannaa raka'aa 2 tolchitee salaatuu caalaa jechuudha. Maaliif quality ilaalaa jechuudha Rabbiin. Maaliif tabaaraka alladhii biyadihi mulku wa huwa alaa kulli shay'in qadiir alladhii khalaqa al-mawta wal hayaata liyabluwakum ayyukum ahsanu amalaa jedha. Isinirra eenyu dalagaa tolcha. Bareedduudhaan eenyu dhufaa isin laaluufii jedha. Quality ilaalaa jechuudha. Quality is better than quantity. Kanaafuu quality'n hoddominarra caala faayidaa qabaa jechuudha. Dalagaa hodduu osoo hin taane dalagaa hamma xiqqaa bareedaatu Rabbi biratti caala kabizaat xiraatii bahan sun jechuudha. Kanaafuu maali nama dalagaa tolchutti rahmanni Rabbii dhihoodhaa jaa jechuudha. Inna rahmatallahi qariibun min al-muhsiniin. Rahmanni Rabbii warra dalagaa tolchutti dhihoodha. Nabii keenya hoo maal jedhe sallallahu alaihi wasallam karaa rahmata itti argannu gisee ibsu akkam jee ibse irhamuu man fil ard Yarhamukum man fis samaa. Waan lafarra jiru hundaaf rahmata godhaa. Waan dachiirra jiru tana hundaaf rahmata godhaa. Eegasii hoo yarhamukum man fis samaa. Hoggus Rabbiin rahmata isiniif godhaa jaa jechuudha. Rahmata walii godhuu jechuudha. Rabbiin Qur'aana irratti nabii keenyaan maal jaa? Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil aalamiin. Nuti ati rahmata addunyaa kanaa goonee malee sin erginee jaa jechuudha. Kanaafuu rahmata walii godhuu qabnaa jechuudha. Waan lafarra jiru beeyladaa fi hunda miskiina hunda rahmata godhuufii qabnaa jechuudha. Maaliif? Akka Rabbiin rahmata nu godhuuf. Ee jannata isaa nuuf kennuuf jechuudha. Karaan jannata itti argatan rahmata Rabbiitiin qofa jechuudha. Hojiin nuti daleenu kun hundi maali? Sababaa rahmata Rabbiitiin argannu tahaa jechuudha. Akkuma nabii keenya gaafatanii je'etti yaa Rasuulallah atilleen dalagaa ittiin jannata hin seentu jennaan maal je'e? Na'am anilleen hin seenu je'e. Illaa an yataghammadanii Allahu birahmatihi. Rabbiin rahmata isaatiin na goonfu malee dalagaa teenyaan hin seennu je'e jechuudha. Kanaafuu dalagaan teenya yaa obboleeyyan sababa rahmata Rabbiitti argannu taati. Rahmanni Rabbiitis nama akkamiin dhihoodha? Nama dalagaa isaa tolchee bareechee dalaguudha. Inshaallah waan xiqqashoo amma xiqqaa dalagu warra tolchu Rabbi nu haa godhu. Warra waan dachiirra jiru hundaafuu rahmata godhus Rabbi nu haa godhu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Share share godhuu hin irraanfatinaa.